habduu daawwachuusa finfinnee intigireetiid broodkaastiirra oduu a5n1tti ma oduu waliin ani muraasaffaatiin irreechi malkaa baranaa fulbaana digdamii sadiifi kabajamee ola gomina boci gadaa oromoo ibsa laateen akka beeksetti irreechi birraa baranaa hora finfinnee fulbaana digdamii sadi ar-sadii fulbaana kabajamee ola. ayyaanichi saaxilummaa dhibee vaayirasii koronaa hir'isuun haala kabaja murrattis mari'atameera irreechi waggaa waggaadhaan hirmaannaa namoota miiliyoona lakkaa'amuun kabajama la kan kabajamaa ture ta'uun ni yaadatama haa ta'u malee weerara vaayirasii koronaa mudateen akka kana dura baratameen kabajuun saaxilummaa kan hammeessu ta'uu gumichi beekseera ummanni kana ilaalcha keessa galchuudhaan akka of eeggannoodhaan socho'uus dhaameera irreecha hora finfinneettis ta'ee aarsadii lakkoofsi namoota malkaa bu'anii irreeffatanii akka of eeggannoof tolutti qajeelfama ogeeyyoonni fayyaa laataniin kan murtaawoo ta'uu eereree caffeen gadaa tuulamaattis marii kaleessa hora aarsaditti gaggeesseen guyyaan irreeffannaa akkaatama gumichi har'aa murtee dabarseen qajeelfama kaa'uun isaa ni yaadatama. ministeri fayyaa haala barnootaa ilaalsisuun mijachuu yoonuuf nuuf mirkaneesse barnoota ni eegalla jedhan ministeri ministeri barnoota dooktar injiinar geetaawun makuriyaa daaniel tasfaye. ministeerri fayyaa haalli barnoota eegalchiisuu mijachuu yoonuuf mirkaneesse barnoota ni eegallaa jedhan ministeerri ministeera barnoota dr injiinar geetaawun makuriyaa.

Qorannoowwan akka mul'isanitti daa'imman baatii jahaaf barnootaan ala turan kun beekumsa kanaan duraa waggaa lamaaf qabatanii turan isaan dhabsiisuu danda'a jedhame kanaafuu daa'immanii fi dursii akka kennamu karoorri qabameeras jedhan ragaan dhaabbata fayyaa addunyaa akka mul'isutti. daa'imman carraan vaayirasii koronaan qabamuu fi daddabarsuu isaanii kanneen biroo waliin yoo madaalamu gadi bu'aa waan ta'eef of eeggannoo dhaabbanni fayyaa addunyaa vaayirasii kana ittisuuf baase hunda sirnaan hojiirra olchuun barnootni jalqabuuf yaaliin ni taasifama. baniinsa manneen barnootaa ilaalchisee keessattu magaalota gurgudduu akka finfinnee tatamsa vaayirasii koronaa garmalee keessatti babal'ate barnoonni dabaree sadiin akka eegalamu karoorri qabameera jechuun kan gabaase fbc dha. dhimmi obbo mishaa adam bakka isaan jirretti ilaalame manni murtii obbo mishaan obbo juwaarii fi saatalaayitii biyya alaatii galee dhaabuu fi dhooksuun himannaa irratti baname bakka isaan jirretti ilaaleera dirirsaa sararaa teeleekoomii seeraan alaas dabalate obbo mishaan adam kan himatamani dirirsaa sararaa teeleekoomii seeraan alaas obbo adam kan himatamani obbo mishaanii iyyannoodhaan wabii birrii kuma digdamaatiin akka hiikaman eeyyamame kan ture obbo mishaanii iyyannoodhaan wabii birrii kuma digdamaatiin akka hiikaman eeyyamame kan ture yoo ta'u har'aa bakka isaanii jirretti manni murtichaa dhimma isaanii laaleera abukaatoon obbo mishaa lama mana murtii olaanaa federaalaa ramad. maallaqni dhadhachaa beelama yeroo tokkoffaatti bakka dhiyaatanitti dhimmicha laaleeraamu mallaqni wabiidhaaf gaafatame kaffalamuusi maatiidhaan akka waliin argine bakka isaan jiran akka hin ibsaniiru manni murtichaas akkaataa abukaatoon jedhaniin ajajni laasame maaliif akka raawwatamu dhabe maamilli isaanii poolisii oromiyaaf dabarfamuufi. hiikamuu dhabuu isaarratti poolisii federaalaatti biroonii qorannaa yakkaa ibsa akka laatu fulbaana 11 2013 tti beellama qabeera poolisii oromiyaattis deebii akkalaatu laatu ajajalaateera. lammiileen itiyoophiyaa 274 sa'ood arabaa jiidaatti rakkoo garaagaraa keessa turan 274 gara biyyaa deebi'aniiru. Itoophiyaanonni kunneen wayitaa buufata xiyyaaraa idil-addunyaa boolee gahan jeenaraal daarkteerin dhimmoota qoonsilaa ministeera dhimma alaa obbo masfiin gabramaaram dabalatee qaamoleen biroo simataniiru. koomishiniin hojii gaggeessaa sodaa balaa biyyaalessaa bu'uurumaa gaaffii naannoleetti dhiheessaniini lammiilleen lolaan buqqa'aniif deeggarsaa dhiheessaa jiraachuu beeksee ayyaan totulluu dabalata qabdi. koomishiniin hojii gaggeessaa sodaa balaa biyyaalessaa bu'uruma gaaffii naannoleen dhiyeessaniin lammiilee lolaan buqqa'aniif deeggarsa dhiyeessaa jiraachuu beeksise. Komishinichi hanga ammaatti namoonni kuma dhibba fi kuma balaa lolaatiin qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'u ibseera. koomishinii sodaa balaa biyyaalessaatti daayirektarri qunnamtii hawaasaa obbo Dabbabaa Zawdee baatii ebilaa eegalee ragaa eejansii meetiroolojii biyyaalessaa fi abbaa taayitaa misooma dhangala'oo irraa argame. hojiin dursanii of eeggannoo taasisu hojjetamaa akka ture ibsaniiru. Koomishinichi qaamolee tumsitoota waliin ta'uun hojiin dursanii of eeggannoo taasisuu fi balichi erga uumamee deebii laate lubbuu namaa baraaruu danda'u ibseera. Heelikooptaraa fi doonii mootoraa fayyadamuun hojiin lubbuu namaa baraaruu hojjetamaa turuu eeraniiru. Guyyaa har'aas dhaabbanni elshaa daayiraliifii fi development Deeveloopimant meeshaalee birrii miiliyoona tokko tuqaa tilmaamamu deeggarsa taasisaniiru. Dhaabbatichi deeggarsa firaashii dhibba sadii olii fi daakuu kuntaala jaatama dabalatee huccuu garaagaraa fi nyaataa taasiseera. Komishinarri koomishinii Investimentii Naannichaa asiyaa Kamaal balaa lolaan miidhaan olaanaa qaqqabuu dubbachuun deeggarsi eegalamee cimee akka itti fufuu yaadachiisaniiru. Deeggarsi amma taasifamaa jirus lammiin lammiif dafee qaqqabaa ta'uu mirkaneessuun danda'ameera jedhan. Hoji gaggeessaan el Shaadaay, raliifii fi development asoosiyashin addee qiddisti baqqalaa, uummata Affaariif hundi kan laatamuuf deeggarsichi ni xiqqaata jedhaniiru. yeroo itti aanuttis deeggarsa taasisuun cinatti deebisanii dhaabuu keessatti ga'ee isaanii akka ba'an dubbataniiru. oduu biyya alaasii biyyoonni galoo galaanaa jedhaman yuunaayitid arab emireetii fi baayireen ameerikaa bakka pirezidaanti tiraamp argamanitti waliigaltee mallatteessan dabalata qabna. biyyoonni galoo galaanaa jedhaman yuunaayitid arab emireetii fi baahireen amerikaa bakka pirezidaant tirump argamti waliigaltee mallatteessan waliigaltee seenaa qabeessa jedhame kanarratti pirezidaant tirump hojii biyyoota baha giddugaleessaa keessatti hojjetaa jiran leellisaniiru. biyyoota sadin jaarsummaadha dhaawultii fidaa kan turan pirezidaantiin kun barii nageenyaa fi michuuma baha giddugaleessaatii jedhan. biyyoonni galoo galaanaa waliigaltee mallatteessan kunniin israa'eliin akka biyyaatti beekamtii kennuudhaan. biyyoota arabaa keessa sadaffaa fi arfaffaa ta'uun kanaan dura biyyoonni arabaa israa'el fi beekamtii kennan masrii fi joordaan qofa turaniin masrii fi joordaan bara 1978 fi 1994 wal duubaan israa'el waliin waliigaltee hariiroo isaanii cimsu mallatteessanii turan miseensa liigii arabaa kan taate mortaaniyaan bara 1999 israa'elin michummaa om bara 2010 waliigaltee sana haqeetti. erga israa'el bara 1948 akka biyyaatti of dandeesse hundoof ta'as biyyoota arabaa keessaa biyyoota lameen kanneen qofaatu beekamtii kenneef. amma garuu yuunaayitid arabiki emireetii fi baahireen yoo dabalaman biyyoonni arabaa afur israa'eelin akka biyya of dandeessetti beekamti kennuuf jechuudha sirna waliigaltee mallatteessuu us keessatti raawwatame kanarrattis pirezidaantii dabalatee qondaaltonni mootummaa us dureewwani israa'eel yuunaayitid arabiki emireetii fi baahireen argamaniiru qondaaltonni argaman martuu hariiroo nageenyaa fi waliin jireenya biyyoota baha giddugaleessaa waliin akka itti fufan himan yaada kenniten hanga wal dhabdeen israa'eel waliin qabnu hin furamnechi hariiroo nageenyaa uumuun waan hin taane jette biyyoonni arabaa hedduun waggoota kurnan hedduu fi israa'eel akka biyyaatti beekamtii argatte jiraachuushee mormaa turanii. israa'el waliin michummaa kan umnu yoo rakkoon waggootaaf gidduu isaanii ture furame qofa jechuun diddaatti ciccanii yoonagahaniiru ministeerri muummee israa'el beenjii manneet naahu biyyoota galoo galaanaa waliin michummaa akkanaa uumuutti gammadani guyyaan kun adda guyyaa seenaa qabeessaa guyyaa bariin aduu nageenya biyyoota baha giddu galeessaaf itti ba'u eegaluudha jedhan biyyoonni kunneen jaarsummaa isaanii murtee akkanaarra ga'uutti kan gammadan wanti tiraamp gama isaaniin walqoodinsaa fi waraanaa waggoota kurna hedduu booda aduun barii nageenyaa baa giddu galeessaaf bahuuf jirti seenaa jijjiiruuf jirra jedhanii gabaasni kan bbc ti. paarlaamaanii jaappaanii erga ministeerri muummee biyyattii sheenzoo abbee aangoo gadhiisanii bakka isaanii yooshii eedeen suugaa filataniiru daaniil tasfaa'e dabalata qaba.

ji'a darbee kan aangoo gallakkisu isaanii ibsan yaalii kaabineen isaanii sadhuma har'a geggeessan irratti waggoota saddeet aangoo irra turan keessatti hojii hojjetaniin akka boonaan himadheru. teessoo paarlaamaa dhibba argachuun kan mo'atan yeshiide suga kakuu raawwatanii hojii eegaluuf qophii irra jiru. qondaallii siyaasaa gameessi yeroo dheeraaf miseensa kaabinee biyyattii turan kun. Yeroo hamtuu keessatti biyya dinagdeedhaan addunyaarraa sadaffaarra jirtu hoogganu filataman akkuma biyya addunyaa kamiyyuu dinagdeen ishee sababa weerara koronaa vaayirasiin kan miidhamaa jiru jaappaan dabalataan ammoo uummanni irra jireessi kan umuriin jaaree ta'uun rakkoo biraadha tokko sadaffaan uummata biyyattii umuriin isaanii waggaa jaatamii shanii oliidha. Akka nama hoggansa Shinzo abbee keessa yeroo dheeraaf turetti Yoshide Suga adeemsa bulchiinsa jiru akkanumaan itti fufsiisu jedhame abdatamus garuu haalonni amma jiran qormaata guddaatti ta'u. Manguddoon umuri waggaa torbaatamii tokkoo Yoshide Suga maatii qonnaan bulaa kan siyaasa keessa qooda hin qabne keessatti dhalatan. Isaan garuu suutuma gara siyaasaa seenan jalqaba barreessaa paartii biyya bulchaa jiruu ldp d p ta'an boodarraa qaama mootummaa olaanaa biyyatti mana maree naannoo dayiit jedhamu keessatti miseensa ta'an bara kuma ammoo ministeera kaabine ta'uun ejjennoo siyaasaa keessatti qaban daranuu cimsataa dhufan hojii isaaniitiin daran beekamtiif galateeffannaa argataniin bara bulchiinsa shinzuaabees itti fufan. haala kanaan amma ministeera muummee biyyattii taa'anii jiru garuu filannoon biyyaalessaa fuuldura isaanii jira filannoo sanarratti paartii ldp keessaa waan dursaa argatan hin fakkaatan jedhu namoonni siyaasaa jaappaan taajabannaa. daawwistoota keenya oduuleen fib har'aaf jennee kanneen fakkaatu qophiileen fib hafanii itti fufuu nu daawwachuu keessaniif galasa qabdu oduu waliin mulaasaffaan ture nagata.